dinne dida waggaa 25 guutuu qabeenyuma Oromoo cabsaa kan jiran maallaquma Oromootiin Oromoo ajjeesaa kan jiran mootummaan abbaa irree wayyaanee homiisha isaa Oromootti gurguratu dida innis Aanan Shola dhuguurraa of qusadhaa Aanan Shola dhuguun ilmaan Oromoo dhangala'aa jiru dhuguudha Pepsi Mirinda 7up dhuguun ilmaan Oromoo dhuguudha dinne dida Aanan Shola harkaan ittiin bu'ina dinne dida konkolaatolee baasii kan akka salaam baasii iyyaabbatina maallaqa keessaniin deebistanii diina keessan ofirratti hin tujjaaromsina Aanan Shola dhugina Pepsi dhugina Mirinda dhugina 7up hin dhugina kana dhuguun dhiiga Oromoo dhuguudha Mbuli gairo nuti gairo mandi gubadilanya Mbuli gairo nuti gairo jima gubadilanya Beki demandi tamani demandi tajima demandi Akaror vale kuba wal kakatan nuti gairo noromo tani nanyati Mbuli gairo nuti gairo noromo yadi nanyati Mbuli gairo Tamatu deman India ba kaba ke pa wal bakatan